بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح بخاري xiqqashaatti dubbanna jechuudha. Ayye, guyyaa 19ffaa jechuudha, ji'a 12ffaa jechuudha jedheeni, bara 1443ffaa jiraa irraa hadiisa 1280ffaa irra jirtan. Ayyee, naam. باب هذا باب حمل الزاد. Siinqii baadhatuutti dubbanna, siinqii dhalee baadhatu, siinqii baadhatuutti dubbanna. Baadhattee deemta siinqii في tatte. الغزو. Duula keessatti siinqii baadhatu, dhalee baadhatuutti dubbanna. وقول الله عز وجل. وقول الله، jecha Rabbi olaaneet، عز jabaate، وجل guddate. وتزودوا فإن خير زاد التقوى. وتزودوا، siinqeeffadha. وتزودوا فإن خير الزاد إن خير الزاد التقوى. Ammoo caaltuun siinqii tami? Sodaa Rabbii. An sodaa Rabbii qaba jetteellee kiisha qullaan deemin. Ammoo caalaan sodama Rabbiiti. Lakki, an akkanumattuu Rabbi na nyaachisa jettee waa dalagatu illee dhiistanii, sodaa Rabbii qaba jettanii, warra Yamaniitutu Rabbii irkanna jedhanii, warri Yamanii warra imaana qabuufi ganaa rakkatanii makka tasaddaquu tasaddaquu jedhan. Ammoo فتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ammoo irra caalaan siinqii sodaa Rabbiiti. Ammoo waan jiraattuun illee amma ka isin keessa ka ciree nyaatee fi ka ciree nyaanne qixxee qaraattani, qixxee miti beeka, garaan isin oo'aara. Nama garii kun ka ofirraa nyaatee homaa onnaan qabu. Siinqii diinii tanaa oofatu waa nyaatuu qabda, waa siinqeeffatuu qabda. Naam. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: قالت، ni jette. صنعت سفرة رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. صنعت، nin dalagee jette، سفرة، siinqii، رسوله. Gaaf rasuulli godaanu eenyutu siinqii godhee? Asmaa binti Abi Bakar ذات النطاقين. Kan maqaan sababii itti moggaafamte maali? ذات النطاقين، saahiba sabbata lamaa. Dur uduun qaraane raayyaa irraa dhageenye yeroo inni wannaa baasan. ذات النطاقين، saahiba sabbata lamaa jedhanii sababii isa irra moggaafamte. في بيت أبي بكر. Mana Abaa Bakriititti. Yoo ati alaadiin kana oofatte, mana keessaa dhala si jabeessaa beeke. حين أراد أن يهاجره. حين أراد، yeroo fedhe، أن يهاجر، godaanuu yeroo rasuulli fedhe. إلى المدينة. Gara Madiinaa. Godhalee malee deemaniire. Ajaa'iba! فلم تجد لسفرته. Dhalee rasuulaatiin waa hin arganne jedhu. Waan ajaa'ibaa maali argan? فلم تجد hin arganne. لسفرته. Dhalee isaatiif yookaan siinqii isaatiif. ولا لسقائه. Ammallee qarbata isaa, waan bishaan itti dhugan kana, qarbata isaatiif illee argine jedhe. Maal hin argine? ما نربطها به. Silaa qarbata illee ni hidhaniimi, dhalee tanallee waan hiinuun. ما نربطهما به. Waan dhalee sanii fi siinqii sanii bisaan sanii hiinullee arganne, qarbata bishaan itti naqan. فقلت لأبي بكر. فقلت، ni jedhe، لأبي بكر، abbaa Bakariitiin ni jedhe. والله ما أجد شيئا. Wallaahi, Rabbi kakadhe، ما أجد شيئا، waa takka illee hin argine jette. ما أجد، hin argu jette, hin argu jette. Waanuma siinqii tanaa hidhuuf ilamee dhaba jabduu laala. أربط به. Waan isanii hidhu. إلا نطاقي. Sabbata kiyya kana malee jedhe, waan biraa wanni ani hidhuun hin jiru. Mee maalumaa hidha? Sabbata callaa qabaa jetteen dabarfatte. قال. قال، ni jedhe Abbaa Bakri. فشقيه باثنين. Bakka lama baqasii jedhe. Sabbata kana argitaniimi, sabbata kana bakka lama baqasii. فأربطيه بواحد السقاء. Tokkicha ammoo qarbataa hidhii jedhee. وبالآخر. Ka biraa ammoo. السفرة. Sufuraa hidhi jedheen, siinqiin hidhi jedheen. ففعلت. ففعلت akkas dalage jette. Sabbatuma ofii buute, bakka mana murte, kaan dhalee hiite, siinqiin hiite, dhaleen hiite, kaan ammoo bisaanii hiite, qarbataa hiite jechuudha. Akkan taatire diiniif dhaabbatte beek. فذلك سميت. Saniif jecha moggaafamtee jedhe. Waan ajaa'ibaa, haga guyyaa qiyaamaa waan isii akkasuma jedhanii qaran ilaala. Keyrii takka yoo dabarfatte, yoo Rabbiin guyyaa qiyaamaa yoo si oofe, فذلك saniif jecha moggaafamtee jedhe. ذات النطاقين. Saahiba sabbata lama. Eenyu siin? Asmaa binta Abi Bakari. Saahiba sabbata lamaa jedhanii moggaasan. Ati tajriida bakka kana qaraate, kana qara'aatuma deemu. Bukaarii qaraanaan isii waa'ee isii qaraate. Ilmi isii illee gaaf kam dhalate? Awwala hijiraa ka dhalate. Eenyu inni? Abdallah ibnu Zubeeri. Eenyu ajjeesise? Hajjaaji ajjeese. Waan ajaa'iba! Nama jalqaba hijiraa dhalate, bara 1440 kan lakkoonu kana dhalates. باب الردف. باب الردف, uddeelatu itti dubbannaa, duubaan kaatu itti dubbannaa. على الحمار. Harree illee wal uddeelatanii deemuun ni danda'ama, duuba kaatanii. Harree jajjaba jechuudha. Warri harree nama lamaan yaabbatanii beektanii. Ijoollummaa utuu nama utuu galtee Naayiroobii galtee yaabbatta. Naayiroobii galee yookiin na Ameerikaa dhufe jee utuu namni si simatuuf see eegu, harree naa fidaa jettee yoo yaabbattee wal lakka jee, namni si baqate. Eesan harree yaabbatee irraa bu'uu saalfate. Akka jedhani beesaniifuu jedhan, harree yaabbatee irraa bu'uu saalfatee jedhan. Namni gaafa harree yaabbatee hamsoolaa uffate boona hin qabu jechuudha. Rasuulli amma isin hamsoolaa iyyuu dhabtanii kun qaqadhumatti hin dacha'inaa malee, qofoollee qaqalloo akka wanna silaa darsaa fakkaatuu qabdanii beekaa. Mee isin keessa namni darsaa fakkaataa nu nama gaaf. Naam. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ركب على حمار. Ila mee harree irratti yaabbatee je, harree yaabbate. على إكاف عليه. Kooraan kan irra jiru. قطيفة. قطيفة gilaasii. ركب على حمار على إكاف عليه قطيفة. Gilaashii irra jiru. Maal irra kan kooraa irra? Gilaasa beektan, gilaasa irra jira. Gilaasii waan fardaa yaabbatan, gaangee faa yaabbatan beektanii, kooruma irra ta'anii maaltu gubbaa ta'a? Gilaasa irra ta'a. Gilaashii buburree irra jiraa jira. وأردف أسامة. Gilaasii sunu buburree. Gilaasii waa akkamii hojjetan beektanii, buburree. وأردف. Ni huddeelee je. أسامة. Osaamaan nu zeedi huddeele. Osaamaa kana jaalataa beeku. وراءه. Duuba isaati. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Abdallah ibn Umar irraa soo teessa, Rabbi isaan lameen irraa haa jaalatu. أن رسول الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa haa jaalatu Abdallah ibn رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. أقبل يوم الفتح. As garagalee jee guyyaa fatii Makkaa. من أعلى مكة. Gubbaa Makkaa irraa. على راحلته. Yaabbii isaa irratti. مردفا أسامة بن زيد. Osaamaa ibn Zeedi uf duubaan kaate. ومعه بلال. Bilaal illee waliin jiraa jedhe, mu'azzina bee Habashaa beeka. ومعه عثمان بن طلحة. Usmaan nu Xalhaa warra furaa masgida harkaa qaba. Haga ammaa warruma isaa harka jirti yaani. Warruma sana harka jirti. Naam, zari masan. من Naam. الحجبة. Warra furaa harkaa qabu irraa jedhe. Furaa من الحجبة jechuun warra furaa harama harkaa qabu irraa beeyti. حتى أناخ. Haga ciibsutti rasuulli. في المسجد. Masgida keessa jechuun naannoo san achi ciisu haga masgida keessa ciisu jechuun bakka haramaa san achi keessa ciibsutti. فأمره Uthmaaniin ajaje. أن يأتي بمفتاح البيت. Furaa beeytii Uthmaan eentu harkaa qaba jenne furaa? عثمان بن طلحة. Uthmaan ibnu Xalhaattu harkaa qaba. Warruma zarima san warra saniirra jirtii jedhan mallee harkaan fuudhan. Yeroo shirkii yeroo sanumaa warratu warruma harkaa qabutti itti deebisa amaanaa deebisaa jedhee qaba. ففتحه. Ni banee jedhe. ودخل رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. ودخل رسول الله كما ربي سينه. وباقي الحديث. حفا حديثا. قد تقدم. دبر سينجي إذا ساقبتني أبانيسا إذا سالالي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. كل سلامة من الناس. كل سلامة شفتم هم وقال لفوان المنما لفيهم نقب قبل منما دب صديف جهاتما دب همنا المنما هند إرة همنا لفوان دب لما دب جاب دب صديف جهاتما الرتي عليه صدقة. وان أجايبا صدقة الرجل وصدقتني قلبت بريد humna ilma namaa 360 irra guyyaa hundaa sadaqaa irra jiraa jira. كل يوم تطلع فيه الشمس. كل يوم تطلع فيه الشمس. Akka dhalatte irraa guyyaa gama aduun baateen jirti. Akka bal'atte. Ima baatiimi guyyaa aduun keessa baatu hunda humna ilma namaa 360 irra sadaqaa jiraa jira. أما لك أبو ما صدقة أنجلي. يعدل بين الاثنين صدقة. نما لما والأب جدو أرسل صدقة. صدقة صدقة. يرو أما نبني الداء والكت أمور مو والأرارس. نما لما اللي أرسل صدقة جد. ويعين الرجل على دابته. نما يا بتن دندن الفوت يا بيرت غرغار اللي صدقة جد. فيحمل عليها. إسأل رباتشسون. أو يرفع عليها. يوكنا ميشا وإلا ففوتت الكن اللي صدقة. أو يرفع عليها متاعه. إيه ميشا سا يا بتر لكن وان سيول لففوتت كن صدقة. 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 أتي ملك وبيتشا بافتي كاشي نمك إنه جلامين. وما قبضون صدقة تمالي. والكلمة الطيبة صدقة. لا دبي ما غاري أتدبتي صدقة. تنا نبينا يو تبرالي لبدا دبي ما غاري نما دبتا. دبي غاري هاسا غاري نما دبتو اللي صدقة. وكل خطوة يخطوها. عجائبة. وكل خطوة شفتمان تركافي كتان إني تنكارفتو غرام. يخطوها إلى الصلاة. لا الغرا صلاة ديمتت مسجد. صدقة جتشو وانا جايبا. صدقة. صدقة جت كدرسي رتكونو كاستيتي قراتو سممان تستيتي قراتو يرو بقنا جنو توكو ميت. نعم. ويميت الأذى عن الطريق صدقة. موزي متى وانا مركز قرار راوف اللي صدقة جت مال صدقة يا ربي واتم بيني اكونتي وسيغوتارا كسي ايغدا. نعم. باب كراهية السفر. باب كراهية السفر. ور إمالتو ديمو يدنين نغن. إمالتو ديمو جبا ما تاو. بالمصاحف. بالمصاحف عجائب. قرآنا. إلى أرض العدو. عجائب. غردتشي كافرة. قرآن baadhatanii deemuun jibbamaadha jedhe. Kanaadaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Noorwee, UK amma gogolii keessa iyyuu gabbaafatanii maal ta'an jedhe. Amma ho'i rakkoon jiraaree warri illee fedhan baafata. Amma baatanii hin deeminaa jaa. Baadhattanii hin deeminaa. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. نهى ni dhoogge أن يسافر بالقرآن. Qur'aanaan imaltuu qabatanii deemuu ni dhoowwee jedhe. Maal irraa waa baafata kaa warri jini jijjiira. إلى أرض العدو. Gara ardii itti wal loltanii, gara ardii aduwwii keessanii. Amma dhattee gorfattaa baadhatteetuma deemtee, amma isaanu maktaba way amma dhibaaree sibiiluma tana keessaa gabbaafatanii yoo fedhan. Amma been rakkisu. Naam. باب هذا باب ما يكره waan jibbamutti dubbanna. من رفع الصوت. Sagalee ol fuudhanii Allahu Akbar jibbama. بالتكبير. Allahu Akbar keessatti ufirra laaffisa malee sagalee keessan qoonqoof cirte Allahu Akbar. Maal jettu jechuun ka dhageessisu Allahu Akbar nama dhageessisu salaataa san hin baanu. Laficha mootummaa akkana deemtu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yeroo muhadaraa takbiir jedhanii. Waan ajaa'iba mee hoba. Isin akkas jedhan jedhan amma isin mee darasaa waa karaantu malee darasaa mee oduun deemtanii miti amma isin. Gaafa matini arfattan waliin gaatan waa hedduurra waan deemtan ture. Isin gorsuun hin barbaachisu beektanii. Ayaatumaan bira dhuftan hadiisa bira. Sheekni isin qaraasisullee waa dubbate sheeka hin beektanii waan qaraatanii turtanittanii. Yoo jal'iftanii ummara mana muhaadarama dhageenya jettan ka ilmiin qabne faayidiin hin jiru. Tak irrumaan baatan waan dhoowwaallee naam. Aya. Abbo rasuulli nama yoo salaamtaayyuu qara'u nama rafe dammaysu ka dhaga'aaru ammoo dhageessisan jenne nama nam atta masgida keessatti utuu namni ta'u sagalee ol qabattee qaraatu beek. Nama hin jenne. Naam, mee haa laallu takbiiraa. باب ما يكره Waan jibbamuu jedhe jibbama ammoo haraamaa miti beeka. من رفع الصوت Sagalee ol qabanii في التكبير. sila Allahu Akbariin rabbi guddisuumi. Sagalee ol qabanii Allahu Akbar jibbama. عن أبي موسى رضي الله عنه قال Qaala ni jedhe كنا مع رسول الله. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Naam. كنا مع رسول Kunnaa ni taane rasuula waliin. فكنا Ni taane إذا أشرفنا yoo ol baanu jedhe lafa goota tabban beektaniimi. Gooroo yoo ol baanu gooroo yoo ol baanu إذا أشرفنا على واد laga keessa yoo gara gooroo ol baanu gara gubbaa هلنا laa ilaaha illallah jennaa jedhe. هللنا Laa ilaaha illallah jenne. وكبرنا Allahu Akbar jenna jedhe. Yoo gooroo ol ban maal jedhan? Laa ilaaha illallah Allahu Akbar. ارتفعت أصواتنا هناك asii maalla shaadii kennu. Irtafaati أصواتنا sagaleewwan teenya ol fuudhamtee jedhe. Qoonqi keenya ol fuudhame. Laa ilaaha illallah Allahu Akbar. Sahaabaa beekaa. Akka keenya kana ayyuutu irra dachii walii garagalchan. Allahu Akbar jedhan. Rasuulli keessa jira beektanii. وقال النبي Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam ergamaan Rabbii ni jedhe. يا أيها الناس Yaa ilma namaa amma isin keessa hin jirtanii? Keessa jiru nuullee naa nu baana yaa sahaabii hin jenne beekaa. اربعوا على أنفسكم. Irba'u laaffisaa laaffisaa lubbuu teessa irratti uf hin cinqinaa. Irba'u isinillee. فإنكم فإنكم jedhee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. لا تدعون أصم. Isin duudaa yaamataan jirtanii? Maal ka baqattaniitu mallaaqoo gadi qabadhaa isin laaffisaa jedhee. ولا غائبا. قريب أجيب. وإذا سألك عبادي أني قريب فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني. دروا فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Isin duudaa yaamaan jirtanii waan fagoo yaamaan jirtanii qaqqabadhaa ofirra laaffisaa. إنه معكم. Rabbiin waliin hin jiru nurraa fagoo jira. Nu awwaata jechuudha. Isin waliin jiraa jee. إنه سميع قريب. Rabbiin kun samii'un qariibun dhagaa dhihoo jiraa jee. Kanaafuu Allahu Akbar akka waan kunnu laal isin ammoo darasaan as maqsuutumaan irraan bahaa dhuftan ufillee miidhinaa. باب التسبيح. Subhaanallah jechuutti dubbannaa jira. Ee waan gaflaa keessa jiru namni. إذا هبط واديا. Yoo gadi bu'e jedhe subhaanallah jedhe, yoo lafa ol ka'aa dhaqe maal jedhan? Gorofaa keessa yoo ol baatan Allahu akbar jedha, yoo gorofaa gad buutanoo subhaanallah bas. عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa jaalatu. قال. Qaala ni jedhe. كنا إذا صعدنا. Kunnaa ni ta'an idaa sa'idnaa yeroo ol baanu tabba ol baanu. كبرنا. Yoo ol baan maal jedhe? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jedhe. Maal jedhe? باب التسبيح. Baaba subhaanallah jechuutu dubbannaa jedhe subhaanallah. إذا هبط واديا. Yoo dhooqa gadi buutan, yoo gara dhooqaa gara lagaa gad bu'an maal jedhan? Lafa gadi buutu yoo gadi bu'ani subhaanallah jedhan, yoo ol baanoo Allahu akbar. Ufilleen dadhabsiisinaa. عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa jaalatu. قال. Qaala ni jedhe. كنا إذا صعدنا. Kunnaa ni taane jechoodha idaa sa'idinaa yeroo ol baanu yoo ol korru. كبرنا. Maal? Allahu akbar jennaa jedhe. وإذا نزلنا. Yeroo ammoo gadi buunu gara gadi bu'aanu waan gadi bu'eera rabbi qulqulluu mire subhaanallahi waan ol fuudhamaa irraa inni gudda. سبحنا. Subhaanallah jenna. Saniif beeka yoo gadi buune wanni gadi bu'aa irraa rabbi maal gadi bu'uu irraa maali? Qulqullu. Yoo ol baate hoo ol irraa maali? Allahu akbar. Rabbi waa maraa yoo ol jechu naam. باب ما يكتب. Waan katabamutti dubbannaa jedhe, waan namaa katabamu, waan namaa qoramu, waan namaa galmeeffamu. للمسافر. Nama imaltuu deeme waan galmeeffamutti dubbannaa jedhe naam. مثل ما كان يعمل. Fakkaataa waan kan inni dalagu ta'ee yeroo inni eessa jiru biyyan. مثل ما كان يفعل. Fakkaataa waan inni ka dalagu ta'e. في الإقامة. Yeroo biyya jiru laal ati biyya yoo waan kayrii dalagatte musaafirummaa deemnaan illee rabbi akkasumas sii qaba dalagaa tante naam. عن أبي موسى رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم naam. إذا مرض العبد. Gabrichi yoo dhibamee jedhe. أو سافر. Yookiin yoo imaltuu deeme, gabrichi yoo dhibame yookaan yoo imaltuu deeme safara yoo deeme naam. كتب له. Waan ajaa'ibaa isaa galmeeffamaa jedhe, isaa galmeeffama, isaa katabama. مثل ما كان يعمل. Fakkaatama waa inni ka dalagu ta'e, fakkaatama waa inni ka dalagu ta'eetu isaa galmeeffamaa jira. مقيما صحيحا. Yeroo inni biyya jiru, yeroo biyya san keessa jirullee fayyaa qaba, muqiiman sahiihan biyya jiraatee fayyaa waa inni ta'e dalagu akkasi qabaaf jira rabbiin waan ajaa'ibaa naam. باب السير وحده. Baabu seyri jechuun baaba kana deemsa itti dubbanna wahdahu kophaa isaa kophaa deemuun jirti. عن ابن عمر رضي الله عنهما. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم نعم. قال. قال ni jedhe. لو يعلم الناس. Yoo لو يعلم الناس osoo ilmi namaa beeke, osoo ilmi namaa beeke, ilmi namaa osoo beeke. ما في الوحدة. Waan kophaa kophummaan qabdu, kophummaan tuni waa ما hedduu. أعلمه. Waa an beeku, osoo waa an beeku kophummaa tana ilmi namaa beeke jedha rasuulli alayhi ما salaam. سار راكب. Silaa yaabbataan tokko hin deemuu jedhe. ما سار راكب بليل وحده. Silaa kophaa isaan deemuu jedhe yaabbataan tokko. الركب شيطان الركبان شيطانaan hin jenne. باب الجهاد بإذن الأبوين. Jihaada deemuu jedhe haayyama haadha abbaati. Jihaada deemuu bukkam. بإذن الأبوين. Haadha abbaa haayyama isaaniitiin jihaada deemu. Yoo isaan sin dhooggan ni teesse. Nama hagam ka oduu Naayiroobiin deemin isinin jihaad dhuftanitti boochiftanii imimmaan uduu boottu haati teessan. Abbaan silaa guddoon booyu isa garama boome. Abbaan guddoon boo'u mini haati boottee, obboleettiin bootte, obboleessillee boo'u. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال ni jedhe جاء رجل إلى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. جاء رجل gurbaan tokko ni dhufe إلى النبي kama ergamaa Rabbi. فاستأذنه. Hayyama isa gaafate jihaadaaf beek. في الجهاد. Jihaada keessatti jihaada deemaa jedhee hayyama gaafate Rasuul. فقال Oddoon beektanii jaalalaan deemu. فقال ni jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. أحي والداك؟ Aayyoo faa abboottee jiranii jedhee gaafate. Dubbiin jabdu beek, dubbiin jabdu ta haadha abbaa. قال نعم. Ni jiranii jedhe haatini abbaan kiyya. قال قال ni jedhe. ففيهما فجاهد. Waan ajaa'iba ee tana kanneen gandama miidiyaa irra gadhiisan haadha qoraan baadhatisa argitanii. Silaa eenyutu akkas ta'uu male? Warra islaamaan. Namichi sun kuffaaraami hin beekne, garuu akka itti ilaallutti xibabii wanna uffata haati uffattu argitu hin beekane. Warri laali islaam, kiristaan, islaam fakkaattu akka zannii kennatti taan Rabbiin beeka. Waan akkasii silaa eenyu hojjataa ture? Silaa nutu baadhataa, nutu akkas ta'uu malee darasa. Haadha ufii gwaanti eebbifamuu itti uwwisee ufii qoraan baadhate. Mee ilaala, jihaada deemuu dhufee jennaa haatiin abbaa kee isaan lamaan keessa jihaada godhi jedhee. ففيهما. Haadhu aayyoo abbootee keessatti فجاهد. Jihaada godhi jedhe. Jihaadni jabaan achi silaa miila dhixxaafi bee ni susukkuumta. باب ما قيل Waan jedhamutti dubbannaa jedhe. في الجرس. Daawwana beektanii? Daawwanni maali? Bilbila ka horii dirarraas qiliil. Warri horii qabdan beektanii? Loon morma hidhanii qiliil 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 jaa deemu kana argitanii? Morma faa hidhamu mata yoo morma ta'e qiliil qiliil yoo badellee akkasii barbaadanii arganii jiraame. ونحوه. Waan kan kana fakkaatan hin taatu jechuun akkasii. في أعناق الإبل. Ee, kunoo hime inni mormoowwan gaalaatti ka hidhan jedhe. Ee, akkasii godhee. باب ما قيل Waan jedhamutti dubbannaa jedhe. في الجرس. Daawwana yookaan bilbila. ونحوه. Waan kan kana fakkaatullee, waan akka callee, waan biraallee, waan morma gaalaatti hidhan jechuudha. في أعناق الإبل. Mormoowwan gaalaatti ka hidhan. عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع النبي. اللهم صل على محمد وسلم. كان مع النبي ergama Rabbii waliin ta'e. في بعض أسفاره. Galii imaltuu rasuulaa keessatti. والناس في مبيتهم. والناس ilmi namaa في مبيتهم bakka bultii isaanii keessatti taa'uudhaa jee. Ilmi namaa namni martinuu bakka qabataami naam. فأرسل رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. فأرسل رسول الله ergama Rabbii ni ergee jedhe. رسولا. Ergaa erge abbo deemi haya. ألا تبقين. ألا تبقين akka hin hafne jedhe, akka hin hambinne, akka hin dhiisne. في رقبة بعير. Mormoowwan gaalaa keessatti akka hin lakkisne jedhe. Morma gaalaa duruma waa hidhata ilmi namaa kun beeka waan ajaa'iba haya. قلادة. Callee itti hidhanii shaka goote. Calleen beektanii? من وتر. Haada gooboo irraa. من وتر jechuun haada gooboo. أو قلادة. Yookiin naa callee. إلا قطعت. Muramtu malee dhaqii morma gaalaa irraa ciccirii jeen. Namni nuu kun waan akka qarxaasii fa waa maxxanfa.